Akkam godha? Waan ergiireen gaddaatee bakka takkaan nannaatee achi Ansheetii mucaan? gadda waan ta'e turte agite gaafa sanbataa rakkoo ta'etu gibbii keessatti uumamee ture. Isatti ganama kaatee dafi nama ganama kaatee dhiiga argitee achuma kaastee bakka sammuun ishee suruu jirti. Dhiiga nama du'ee argitee? Nan beelee naan jetti gaafa middeen afaan kaa'uuf jedhu immoo ilkaan ishee wal ciniine guyyaa misaa irratti. Kanarratti sagalee dubbadheera. Maqaa gooftaa Yesuusiin abiddatti jijjiireera. Jimaata galgala ajjeetu fedha lubboo obboleetti kana. Fooni keessa daf wayyaa shabe daf fooni laphee isheerra halkan walakkaa ajjeetuudhaaf kan jettu daf dafii siin jedhe raafuu dhiqeeta maqaa gooftaan raafuu dhiqeeta maqaa gooftaa Yesuusiin fooni keessa humna dhiiga olichaan caraan caraan arraba sheekii dubbadhu humna dhiiga olichaatiin abidda sirra kan abidda laakun daf caraan. Footoon ishee mana xibaaraa jira. Galmeen ishee hundumtuu mana xibaaraa jira. Gooftichi immoo guyyaa irraa kanaa kaasee irraan diigeedha. Harka jalqabate mee Yesuus himedha. Dafcaraan keessaa deemi. Tokko isa dhumaa Yesuus bilisa irraa kaasee. Obboleetti na ilaalime maal taatee kaatee? Mee Yesuus gooftaa jedhe. Yesuus gooftaa. Ani fayyeera dhime. Ani fayyeera. Maatiin kee eessa jiru? Naqamte. Haadhi kee lubbuun jiru? Jirti. Achiis asiis maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin gooftaan humna du'aa cabseera. Maqaa Yesuus Kiristoosiin gooftaan humna du'aa cabseera. Mee iyyiti narraa cabeera dhime. Narraa cabeera. Waaqayyo na fayyiseera. Waaqayyo na fayyiseera. Amma deemi ofii keetti deemi. Eera gooftaa kanaaf ulfina fiduu kan danda'u. Intinaa ta'e isaa hidhaa eekkoon immoo waaqayyoon galata fida. Waaw! Eewudha Dibooraa jedhee ture sidhu. Maqaan ishii Dibooraadha. Samiiraatuu Dibooraa. Eewudhamta maqaan kee amma? Samiira. Samiiraa miti asirraa kaatee Dibooraadha galateeffadhaaf. Ameen. Ilaa isa hiikoo. Harka kee achi qabiiti ijjigaayyoo jedhiin. Ijjigaayyoo. Waaqayyo du'a kee hambiseera jedhiin. Waaqayyo du'a kee hambiseera. Maal keeti isaan? Haadha koo. Ijjigaayyoo hin du'an.